Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya warreen addunyaa mararratti argamtan bakkaaf kallattii argamtanitti nageenyi kabajni jaalalli milkaa'inni isiniif haa baay'atu jecha egaa marree guyyaa irraan tanaa kanaas walitti deebineeti jirra. Duree addaa kan baay'ee takka namatti toluu fi kan waa baay'ee irraa baratan jennee qabannee isinii dhiyaannee jira. Mata duree keenya guyyaa irraan tanaa kanaanis jechuudha. Mootii biyya tokkootu jira. Hojjettoota isaa shananiif kennaa takka walitti kan kennaan inni walitti kannes gaala tokko kanneef jechuudha. Gaalli kun kennaa nama shaniif isaan shananis jechuudha. Dhugaa soba ulee yookaan shimala isa jedhamuu fi abiddaa fi egaa marree walitti kanneef jechuudha. Gaggeessaa yookaan hoggona isaanii soba godhatan jechuudha. Osuma karaa waliin imalaa jiranii gaala kana addaan qoodachuudhaaf yookaan addaaf hirachuudhaaf murteessan. Yeroo kana boodatti jechuudha abiddi gaggeessaa isaanii yookaan soba isa jedhamu waamee shimala kana yoo nurraa gubee yoo jedhee gaafate. Akka malee raajii jechuudha sobninis tole ni ta'a jedhee haala mijeessee fi sobni haala mijeessee fi ibiddi shimala san gubee jechuudha. Egaa marree osuma waliin imalaa jiranii ammas bishaan jecha kana abiddaan sobaan jechuudha. Abidda kana yoo nurraa gaggeesse jennaan sobni baay'ee takkatti tolee ibidda nurraa gaggeesse jedheen bishaaniin. Egaa marree bishaan abidda dhaamse jechuudha. Amma dhugaa sobaa fi bishaaniitu walitti hafe. Jarri sadeen kun osuma waliin imalaa jiranii akkamitti akka gaala kana adda fudhatan waliin mari'atan. Soba dhugaa bishaan sobni jechuudha hogganaa isaanii waan taateef gaara san gubbatti adda fudhannaa ittiin bakkee kanatti namaatu nu arga. Tole jedhee murteesse dhugaanis garuutu bishaan inni morme jechuudha. Sobni harka caaluutu murteesse jechuudhaan kanaaf bishaan abdii kutate. Yeroo hara gaara gubbaa imala bishaan oloo deemu waan hin dandeenyeef jalaa hafuudhaaf murteeffate. Egaa marree sobaa fi dhugaan waliyyaanii gaara gubbatti ba'anii jalqaba gaala kana mooticha biraa kan fudhataniif addaan qaqqalachuudhaaf fudhatan. Garuutu sobni ammaan tana hin qallu akkanumatti fudhanne jedhee murteesse. Tole jedheen dhugaanis dhugaan kun dhugaan hin qallatte malee qalladhu iyyuu sanyii sibiilaati. Akkuma jette ilmoon qalladhu iyyuu sanyii sibiilaati. Akkuma jette dhugaan qallattus dhugaadha yoomuu hin cittu jechuudha. Egaa marree yeroo kanatti jechuudha. Gaala kana karaa fuulduraatiin harkisii jetteen sobni duuba kana hin harkisa. Karaa gaalli itti harkaa baafateetu gaala kana fudhataa jetteen. Egaa marree sobni kun jechuudha baay'ee guddaa waan ta'eef soba guddaan gaala kana harkisee dhugaa harkaa baasa. Garuutu gaalichi soba yeroo harkisee harkaa baasu sobni yeroo isa jala dhufu miilaan dhiitee afaan faajeesse achitti jechuudha sobni osuma achii wayii waattu lubbuun achitti keessaa baate. Egaa marree sobni shira hamma kana shirtee gaala kana fudhachuudhaaf murteesse. Garuutu itti hin milkoofne jechuudha. Kan dhumarratti aane dhugaadha jechuudha. Waa baay'ee takka nama gammachiisa. Baay'ee takka nama tola. Maaliif jennaan jiruuf jireenya keessatti wanta hojjennu keessatti yeroo kamiyyuu dhugaan hojjennu dhugaaf dhugaatu gaariidha. Kanaaf dhugaan yeroo kamiyyuu injifataadha. Dhugaan mootaadha. Dhugaan boodarra abbaa dhugaa ta'ee jechuudha yeroo itti milkaa'u kan mul'atudha. Gaarii gaalichi dhumarra jechuudha kan abbaa dhugaa ta'uudhaan dhugaan gaala fudhachuudhaan imala isaa itti fufee jechuudha. Asirratti wanti hubachuu qabnu guddaan tokko yeroo kamiyyuu sobaaf jiraachuu osoo hin taane dhugaan injifataadha. Dhugaan yeroo kamiyyuu mootaadha. Dhugaaf jiraannee dhugaaf haa duunu dhugaaf haa qabsoofnu. Namni dhugaadhaan socho'u yeroo kamiyyuu hamma fedhe rakkatus hamma fedhe dadhabus hamma fedhe chaalenjiin isa qunnamus guyyaa tokko bu'aa bahii hojii isaa akka argatu murteessaadha jechuudha. Gaarummaa dhalootaaf yaaduun dhugaan yeroo kamiyyuu injifataadha jechuudha. Hamma fedhe qallatuyyuu. Kanaaf dhugaan injifatee yeroo mirgaan galu gammachuu addateetu itti dhagahame jechuudha. Egaa marree asirratti jechuudha wanta baay'ee akka hubattanis abdii guddaa qabna. Kanaaf jireenya keenya keessatti dhugaadhaaf haa hojjennu dhugaadhaan haa sochoonu isin jechuu barbaanna. Egaa marree dhugaan injifataadha dhugaan mootaadha. Kanaaf jechuudha warreen guyyaa irraan tanaa kana nu faana tolchan hundi keessanuu bakkumaaf kallattii argamtanitti nageenyi kabajni jaalalli milkaa'inni waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jechuu barbaanna.
Egaa maarree dhugaa dubbachuudhaaf wanta kanarraayis wanta baay'ee akka hubattan abdii guddaa qabna. Kallattumaan jechuudha YouTube keenya subscribe like share akka gootan abdii guddaa qabna. Egaa maarree baay'ee takka namatti tola. Galatoomaa isin jechuu barbaanna. Amma walitti deebinutti guyyaan irraa kun guyyaa gammachuu kan milkii kan jiru jireenya keessan gara fuulduraatti ittiin tarkaanfattan isiniif haa ta'u turtii gaarii isiniin jedha.